نفسي بك إنه كبر بس يا سبحان الله. أجايبة caaltuunni waan isheen gadi babataa jirtu kunoo guyyuma guyyaaraan argaa jirtanii chaayinaala abbaa manaa isii yookaan muktaar isii torkaa qabanatti fakkaata dheengadda fuudheen jira jettee haasoftee turte. Har'a ammoo kibira bisii callisinarraa waan adda addaa deemaa jira jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya jirra jirtu baga jiraattanii sa'a kana geessee isiniin jedha akkami nagaa qabdanii fayyaa qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin nagaa kiyya isinoo fayyaa qabdanii maashaallah baga jiraattanii sa'a kana geessee isiniin jedha nageenyi rahmaan bakka isin jirtan maratti isin faana haa jiraatu. Eegaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya har'allee dhufeetiin jira maaliin dhufte jechuun keessa hin oolamu osoo gama viidiyoo keenyaan darbiin dura chaanaala kiyya akkuma gaseentanii sabiskiraayib laayik sheer gochuun dagatinaa isiniin jedha rabbi isinirraa haa jaallatu. Warri maatii naaf taatanii naa waliin turtanii kana hunda na jabeessitanii asiin nageessanii sabiskiraayib naaf gootanii na cinaa dhaabbattanii hedduu tokko naaf galatooma akkuma seentanii immoo laayikii keessanillee tuquun dagatinaa isiniin jedha. Warri ammoo maatii naaf hin taane akkuma seentanii maatii naaf ta'aa natti dabalamaa keerii mana keessa naa seentu isiniin jedha daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Eegaa har'a maal jechuun keessa hin oolamu viidiyoo muktaarii fi jaartii isaa lammaffaa tokko arge. Garaana nyaate maaliifi namni bultii ho'aa bareedduu keessaa bahee gaafa akkasitti uffatamee gaafa akkasitti arraffamu maaltu itti dhaga'ama laata nama jechisiisa. Innoo yeroo akkas ta'u kana yeroo isiin harkatti galfattee arrabsitus waan fedhe jettus usinirraa jettus isatti maaltu dhaga'ama nama jechisiisa. Maaliifi namni kuni bultii bareedduu bultii ho'ituu bultii ilmoo isaa waliin ganamaa galgala waliin gammadu waliin taphatu keessaa bahee akkuma ta'ettuu bahee har'a gaafa bakka kana gahu hedduu tokko nama dhiba jechuudha. Namni kun maalitti deemaa maal ta'uuf deemaa boroo maalitti deemaa jira nama jechisiisa jechuudha. Waa hundi caaltuun gabbaasaa jirti. Isaan garuu akka yaadanitti waraabnee silkii keessa ol kaawwannaa viidiyoo hin gadhiifnu jedha muktaarii akka haasa'utti akkam viidiyoo sana keessatti dhagayetti jechuudha. Garuu rabbiin immoo haqa miskiinaa hin balleessu. Waan isee duuba ta'aa ture waan caaltuu duuba ta'aa ture kunoo akkuma ta'ettu ta'ee rabbiin harka caaltuu galchee caaltuun tokko lama ittee gadi baasutti jirti jechuudha iccitii isaanii. Iseen illee akkuma beekamu duraanii viidiyoo iseen duraan gadhiiftee turte sana simraan yeroo waraabde silkii makeessan kaa'aa yoo dubbiin kun dhugaadha ta'ee booda caaltutti agarsiisaa jettee viidiyoo yeroo waraabaa turte jechuudha. Haasa'aa turte iseenis har'a dubbiin osoo isaan ofii gadi hin baasiin osoo iseen akka jette akka simraan akka iseen yaadde osoo hin ta'in ofiinuu dhattee harka isaaniitti galtee yookaan caaltuun qabdee iccitii baay'ee irraa baastee gabbaasutti jirti jechuudha. Miskiinni silaa rabbumaan qaba namni miidhame wallaahi rabbiin qaba gaafa jedhanii soba fakkaata jechuudha. Miidhamaan gargaarsa rabbii qaba jedhe raayyaa abbaa macca dhugaadha wallaahi miidhamaan gargaarsa rabbii qaba. Yaada isaaniitti isaan caaltuu miidhuu yaadaniiti garuu ammoo akkuma miidhamaan gargaarsa rabbii qabutti caaltuun illee rabbii qabdi jechuudha. Har'a karaa maatii seetiitii ta'ee karaa maalis ta'u iseedhuma kan roorroo yookaan immoo salphinni irra gahaa jiru. Maaliif engadda viidiyoo caaltuun gadhiifte keessatti zargii siigoonaa yookaan cidha siigoonaa jettee obboleettii fakkaattee waliin haasaa turte. Obboleettisees ta'uu ni dandeessi gaa hin beekamu akka viidiyoo keessatti dhageenyetti obboleettii kiyya jettee iseenis obboleettii kiyya jettee simraan hedduu tokko gammaddee buburraaqaa turte jechuudha. Isee qofaa miti eenyuyyuu gaafa zargiin godhadha jedhu ni gammada gammachuu hedduu namatti dhaga'ama jechuudha. Kanaafiyyuu simraan zargii godhadha maatiin kiyya zargii naa godhuu deemanii jettee hedduu gammadaa turte. Garuu har'a ammoo bakka isaan qophaa'anii dhaqanii asallaa jirra jedhanii deebi'anii bishaan jalaan kutanii jechuudha.
kana hunda hiccitee kana hunda silkii keessatti baattee jirti jechuudha caaltuuni. Ammayyuu ganaa wanti jiru numa jira fakkaata. Garuu wanni kun walii galanis piraankii ta'uu ni mala hin beekamu. Yookaan piraankii singoona jechuunis ni mala. Haalli isaa namaan galu jechuudha. Haalli warri yuutuu biraa kuni caaltuu fi simraanummaan walii galanii yookaan piraankii ni gochuun mala. Garuu ammoo piraankii ta'us maal taatus wanni kun barumsa hedduu qaba nama hubateef jechuudha. Dhiiraafis ta'e dhalaafis ta'e barumsa hedduu qaba. Durbaa fi yookaan dhalaadhaaf maaliif akkamitti barumsa qabaa kajetta yoo taate nama jaarsa namaa jala deemuu fi barumsa qaba jechuudha. Dhalaa jaarsa namaa jala deemtuu fi barumsa qaba. Silaa otoo isheen seeraan kabajaadhaan maatii isaaniitti himtee jaarsummaa ergadhu mana keenyatti jettee muktaarummaan kunu jaarsummaa silaa maatiitti ergatu ta'e wanti kun kabajaa jedhamte jechuudha. Kabajaas ni taate maaliif namni kun kabajaa mana keenya dhufeera waan ta'eef kabajuu qabna jedhanii isaanis ni kabajan turanii. Garuu ammoo akka of kabaju kan godhu sabbaadhuma akka hin kabajamne kan godhu sabbaadhuma jechuudha. Simraanuu jettee jirti jecha see keessatti anatu kabajaa hin qabne malee maatiin kiyya kabajaa qabanii jette. Kanaafiyyuu abbuma kabajaaf itti godha jechuudha. Kanaaf achi keessatti immoo jecha see keessatti wanni hedduu tokko natti tolee jecha Simraan keessatti wanni tolee jiru daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya kan isheen maatii kiyya jettee maatirra gortee Muktaar loltu jechuudha. Maaliif akka fedhe taatus si miidhanis si miidhuu baatanis miidhaan maatii namatti hin dhagahamu. Yeroo sanaaf si aarsuyyuu miidhaan maatii homaa miti jechuudha. Kanaafiyyuu Simraan hedduu tokko yeroo isheen maatiirra gortee loltu hedduu tokko natti tolte wallaahi. Dhugaa rabbii dubbachuuf yeroo isheen akkasitti maatii irra gortee maatii kiyya kabajaa qabanii anatu kabajaa dhabee yeroo jettu dhugaa seeti. Otoo isheen duraan kabajaadhaan maatii seetti himtee ta'e maatiin kunillee kabajaadhaan zargii sanas godhanii fi waan isheen yaadde haga humna isaaniitti godhuuf jechuudha. Garuu akkuma isheen jetteeyyuu kabajaa ofitti gochuun barbaachisaadha daawwattoota kiyyaa yookaan immoo obboleewwan kiyya. Barumsa durbaaf barumsa wanni ta'u kanaa dhiiraaf ammoo ni beektan gaa'ee gorsan barbaadu Muktaarumarraayyuu barumsa ni fudhattu jedhee yaada. Warra bultii ofii facaasee ilmoo ofii dhiisee haadha manaa ofii dhiisee dhalaa biraa jala deemuuf barumsa isinii ta'a jedheetii yaada. Kun kan barumsa namaaf hin taane maaltu barumsa namaa ta'a? Namni tokko beektee nama durarraa waa barata, nama si fuuldura jirurraa waa barata jechuudha. Qoxusoon tokko hangafarraa waa baratti, wallaalaan tokko beekaarraa waa barata jechuudha. Kanaafiyyuu hunduma keenyaaf wanni kun barumsa ta'a. Dhalaafis ta'e dhiiraafis gocha amma godhamaa jiru kun barumsa ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu Simraanii akkuma yaaddettu ta'e zargii isheen godhachuuf deemtes jalaa wal dhugee jira. Amma aartee inuu Muktaariin tumuu eegaltee jirti. Muktaar dhummi kee waan ta'u gaarabbummaan nu agarsiisu. Dhuma kee yookaan caaltuu araarfattee ilmoo keetti deebita yookaan maatii keetti deebitaa fi asumaan akkas taatee haftaa ni qajeelta. Allahu alami arguu teenya. Kibirabis moo maal jettisa warra maarfa beektan kun gaamee maal jechuudha kun kibirabis akkamillee taatu maalillee taatu abbaa manaafiitii fi kabajaa kennuuni dirqama dubartiiti jechuudha. Yoo inni kabajaa ofirraa fuudhe iyyuu nama kana sila jaallattee heerumte waan ta'eef dirqama mataa isheetti kabajaa kennuufiin maaliif arrabsuullee hin qabdu. Yoo maatiitti aartellee arrabsuu hin qabdu. Inni as keessatti waan godhe hin qabu. Kottu ni deemna jennaan jala deemee jira, zargii godhanna jennaan hayyee jedhe jala deemee jira waan ta'eef inni as keessatti waan godhe hin qabu. Ammas Simraan hedduu tokko aarte abbaa manaallee rukuttee jirti. Mucaa jetteen sanuu mucaa narraa usii biyya keenyatti daa'ima xiqqoodhaan mucaa jedhanii gaa'ee afaan warra biraa garuu hin beeku. Nama guddaa mucaa jechuun ni mala. Hin callisuu kun mucaan jechaan ni jirti. Sila abbaa manaati gaa'ee maqaallee ni qaba ture. Haa ta'u garuu isheen aartee namni aaree waan jedhu hin beeku, waan baasu hin beeku waan ta'eef aartee waan barbaaddes jechaa jirti. Kibirabisis jettee jirti. Adaba hin qabne jechuun natti fakkaata. Akkan xiqqoo tarii jechuun qaliilil adabsa jedhan sanatti fakkaata akka arabaatti yookaan akka afaan arabaatti.
akka afaan oromootti immoo adaba hin qabne natti fakkaata. Kibra bisiini warri beektan komentii jala naa ka'a. Wallaahi irraan beeku ani har'uman dhagee waan jechatti immoo warran dhagee amaariffa xiqqoo dhaga'u iyyuu deebisuun illee hedduun rakkisaa daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Garuu xiqqoo niin dhagaa kan hin dhaga'u sanoo yoo inni dubbadha yookaan ni na haasaa jedhe hedduu tokko harrabni naaf hin dubbatu. Asumaanoo akka rabbiin naaf qajeelchu du'aa naa godha. Maaliif beektanii afaan beekuun gadaantummaa hin qabu yookaan immoo wanta biraa hin qabu jechuudha. Maaliif namni tokko bakka deemutti hin rakkatu yoo afaan beeke. Bakka deemtutti namaa walii galta jechuudha. Anamma achi fagaatanii haasa'uu hin danda'u malee xiqqoo niin dhagaha deebisuu isaa afaan dadhaba jechuudha. Kanaafiyyuu ani Kibra bisii har'an dhagahe haa ta'u garuu dhuma Muktaarii maal agarra warri jettanii akka kiyyatti ilmaamtanii jirtanii maal ta'a laata maal ta'u deemaa dhummi isaa maalitti deemaa maalirra gahaa jettanii warri ilmaamtanii jirtanii maaliif hedduu tokko nama ajaa'iba. Yeroo haati manaa isaa akkasittiin cinqamtee jala deemtee silaa iseetti deebi'uu kan malu har'allee inni kunoo dheengadda agartanii jirtan obboleessa akka inni godhee yuutuubii kiyya kennii mucaan baay'ee intalaan baay'isa keessanii jedhe yeroo inni nama biraatti fide argitanii jirtanii ammallee inni miciyoo jala afaan jiru. Caaltu ati immoo jabaadhu jabduu kiyya siin jedha. Rabbi si bira haa jiraatu si faana haa jiraatu. Kophummaa sitti nagaaminii guyyaa tokko atillee harkatti deeffattee rabbi kee galateeffachuuf jirta jechuudha. Isa immoo rabbi haa qajeelchu rabbi bulchisaatti isaa deebisu. Mee dhuma isaa akkam ta'uu deema warri jettanii tilmaamtan akka kiyya komentii jala naa kaasiniin jedha. Wallaahi dhugaa rabbi dubbachuu fi akkam ta'uu deema wanti jiru tokko nama yaachisa. Akkasii daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya viidiyoon qabadhee dhufeerraa kana fakkaata. Yoo isin tole subscribe like share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura.